يا ربي أصلي خير دي بدو كوي إنك داتي دبتاير تقاسي مكاراتي كثيرا يا حبيبي يا وانو من قبوذي فنما منا سيرة جبس ماكي رجرينيسي دبتاير ربر أكنا منا من بيني ما قلت تكا وادا سيرني وادا ورمو جاني بينو بري محمد لكي فتاة إسنشين كافي جروكانا هاتي بري محمد يكني تدعلاوي فاتة بنت إسلام تمركزات تكني يعني وبوليتي دي شيتي چله هنچنكن مج انتلا أكتة تركتارا شيتي چرا تسقى بايو كيسر اتبالبلا اتباري ساجرات توربان الرأي قد ومجتين وانتلا أكتة تا واميك أجيجيراتشو نسي بربايسو مجتين تون انتلا درباتي نما عمري كرشاني أوليت رفاتون دوبرتي وان أبا ورهبا با اترufaan beeytani turii garagaraatu ittirufaa dadhabbii ittirufaan beeytani uffata jijjiiratu barbaachisa waan garagaraatu si barbaachisa dhiqachuu barbaachisa awwaara keessa gangalatte rifeensatti qabatu qaamni dubartiis laafadha miidhama irraa deebi'uu barbaada namni gargaarsuma sanuu argatuuf dura mallaqaan gargaaramuu osoo hin taane namni yaadani sinigalee sammuu ofiitti adeebitu haa tasgabbooftu online irratti oliiga oofaa jiran mucattiin tun haadha qabdi abbaa qabdi obboleessa qabdi adaadaa qabdi fira jira intalli teenna maal taate namni isin taasisa nu taasisa beektanii laaltanii maal isin ilmoo intalaan qabdanii uf jala asirraa gizee walitti waccan akka nama takkaa rakkateen beeyne akka waan zariin teessan rakkateen beeyne yoo godhattan kana hin ulfaata isinii galee an ammatti ka isiniin jechuu barbaadu ammatti birrillee hin guurina warri duraan irraa kafaltanis warri liqeessitanis obsa waan gootaniif galatooma warri teettanii sagalee taataniif illee hundi keessan warri aljalaa taabtaab gootan sheer gootan birrii baaftan yeroo keessan aarsaa gootan waan qabdaniin intala oromoo ta'e dhaabatan hundi keessan galatooma kamallaq irraa qabdu mootu haga saftii torbaan har'aatii eeggadhu haga torbaan har'aatii mucattiin wayyooftee naasuun kun irraa badee gizee isiin namummatti deebitee bakka itti gargaaramuu barbaaddu filachuurra geette hin gargaarra yoo namnuyyuu gaaftanii ajandaan kun hin badaa namni olin taruu jettan rakkoo miti gargaarsi si barbaachisu bar akka dhugaatti yoo furanne eshi irraa qabdi jettan tokko kuma wal guddatu idaan kun yoo kuma torba irra jiraate iqaaman kuma 12 akka waan namni hirreegalleen beene goota sanuu kabaaran dhufe deemu guddatu riyaala kuma 15 riyaala kuma 20 guuraniif hin gaya riyaala kuma 20 riyaala kuma 15 kan guuruuf mootu namni 12 namni 15 gaadha kuma ka kennu jechu allaqe ko kun wanni wal cinqaniif hin jiru yoo namummaan jiraate iluun doolarii bashayoo erge marqos doolarii bashayoo erge nasriin yoo kuma takka kafale anillee yoo kuma takka kafale namu kuma yoo walitti darbe qeerroo yoo kuma kafale makki yoo kuma kafalte homa haganaan dhumatu waan haga kanaati jecha nama burjaajessuun irriba wal dhoogguun mucattii hiraarsanii maraachanii agisiin nama kana hunda irratti akka waan saba hin qabne saba isii keessatti uffannisa jechuu kanaan nama gayuun kun gaarii miti tasgabbaaya makki atillee nama mana keesseenu tasgabbeessi yoo humna keetti oolte ofirraa gabbuusi abibti namni si taallaba nama guddaati intala nama guddaati intala saba guddaati abba marga sirra dhufeetiin riyaala kuma shawwaan liqeeffate baxarrak homa foloowarii guddaa qabu baxarrak hin ta'u sini galee ani qeerroo fageenya hin beeka mubaarak illee kenna qeerrooleen kennan hunduu kenna garuu mootu qeerroolerrallee namni hawwiin beeyne dubartii ta'ee namni waa'ee hawwiin keessa tartee fi waan hawwiin hojjettu hin beeyne hin jiru waan jirutti hin fakkaatu osoo tasa miidhamtee sukkuumuu dandeetti dawaa garagaraa kennuufii dandeetti bituufii dandeetti mataan isiituu doktora mucayyoon suni isiiyyuu hin dhukkubaa nama rakkataa kanaayyuu gargaareetiin rakkoo keessa jiru keessaa bahuu barbaadu ani qeerroo caalaa hawwii amala hawwii beeka yeroo baay'ellee hawwii hordofaa qeerroollee nama guddaa maasha Allah si galee miti dubartii akkasiitu hin argattu mana biraa yoo geessan maammadoon jaartii dalagaa erge ta'uufiitii mana ciisa guyyaa rafaa oolee halkan sulluuma harkisa giiroo qamaa habiibi shishaa harkisa habiibti su'uudii bar waggaa 10 taa'an sini gala miti warri amma asirraa waa'ee su'uudii xiinxalu nama su'uudii dhaqee hin beeyin su'uuditti keessattuu naannawa jidda afriyaad kana guyyaa akka waraabessaa rafaa oolanii jaartii dalagaa ergatanii halkan shishaa fi kaarota qamaan habiibti mucattiin tun ilmoo qabdii mana teetti isii tanallee bareedaa jechuun manni qeerroo kun filannoo qaba isinii gala miti akkana yoo gootanii yoo akka tormaa irraasitti qashu wal tasgabbeessitan bareeda natti fakkaata waan dhaggeettaniif galatooma hunda caalaa yoo akka carraa madamantan mana bayna isin jennu namni ol bahee yaada garagaraa kennatee akka mucattii sammuu xashin goone
warri haati mana bantan abbaan mana eegaa jechuudhumaa fi fixadheera galatooma. Aye, doktor Tobrani carran nakan Maiki carran nakan. Walka carran nakan. Maiki lali kabarat mirobsi kayrobs sangare mtana asawa jirtan. Warri zanni natti baddan illeen galatoma miyo yos jala jiraate ani na hingalchu way malaka fetin nangalchu ya yero samaikin panam diaspora mina mini jani maka tangkan asibachi vigani utalani jala hiyaadayn isheef in arsin dhubu tole qultu ya tokko dubbachuu danda'a Makii deeqa tokkotti qoya kana fudhatu jaljalina commenti kennatu qoya na isin injere marqo tashi qultu waan isin injere dhagette eshi bakka galatoom achi isin injere eshi bakka yaada namoota hin dhagayini gasti kaani kan ralleyo si waaman hin dhaqini ati waan namoonni jedhan yaadota namoonni jedhan kan wallahi ati intala kenna nuti obboleewwan kee hangafaatiif abbaa keeti malee warri asirra jiru kun hundi isaa warra umriin sirra guguddatu waa takkana jalaa yaaddain eshi bakka eshi namoonni yaada itichuu akkana qabaatan qofa dubbadha hinka yaadiin bakka ishee lubbuutti jaalannaa nuti wal taanee jirra ammallee hayaa tole ani waan sana keessa galee tokkitti ana gargaaru dadhabdanii yeroo akkasitti wal nyaattanu kaniif malee waa biraamti dhiifamu bakka uumaan balleessine qultu akkamiin uumaan nagaa jirta balleessine ishee ni huddi nagaadha baga jiraatte inni guddaan ati tokko waan itti dhaga'amu of jejjuu qabda turte maaliif beektaa waan ati keessa dabarte waan dhiirri keessan dabarre keessa dabarte bar utuu beettee yeroo kana maal sitti dhaga'amu qaba beektaa jalqaba dursite abbaan barbaade waan barbaade haasa'u olaantummaan gootummaa sitti dhaga'amu qaba takka jedhi lammaffaa immoo maatii biyyatti kan bilbille asumatti nuyi hin finnaa waan jiru akkuma haasiliin jedhee waan tokko bakka nu qabnu hundumtuu kana adda taa'ee wal loluu fi dhimma keetii akka itti argaaggooftuuf malee gaaf sana viidiyoo ilaalaan turan dhugaa kana kara keetiin dhufu ati nurraa qabi noo jechuunii qabdaadha hanga wanti miciyyoo mataa naannessaa jiru waan namni dhufee miciyyoo kanatti qarshii gaafatu waan ta'eef maalitti baaste maalitti kennitee jedhiitii nurraa qabi nuti rakkoo jiru kamiyyuu akka oromootti ofii keenya dhabnullee oromoo waa qabu oromoo nama gargaaruu danda'utu nu jala jira nama gurguddaatu as keessa jira asliinis nasriinis namni as keessa jiru hundiyyuu nama dhageettii qabu namni isa dhagaa deeggarsa miciyyoodhaaf barbaachisu tasgabboofne miciyyoon kan isin barbaaddu maal saayikooloojikaal tiriitimantiidha tiriit kan nu gochuu dandeenyu immoo nu warri asirra jirru waa'ee si dubbachaa jirru yoo walii galle miciyyoon tasgabboofti nu walii gallee irraa qarshii nuti irratti wal dhabne hin jiru qarshiin sirra jiru hin jiru idaan namni ittiin siimatu hin jiru nutis wal lolaan jirru jennee yoo nuti waliin dubbanne miciyyoon nagaa ta'uu dandeessi ergasii booda rakkoo mucaa kana kan furamuu danda'u furuu fi dandeenya ati immoo itti gaafatamummaa nuu fudhadhu nuu rakkadhu yoo baay'ate torban tokkooti miciyyoo wajjin rakkadhu akka taatetti tiriit godhi rakkoon humnaa olii yoo si qunname makiitti nasriitti asliitti iluun faan jiru ibsaan faan jiru mubaarikis miira isa asirratti walitti buune sana keessaa ba'i jecha of qabi obsiitii hanga miciyyoon kufrumaata argattutti nu deeggariidha kanuma siin jenna nuyi Wale amma waa godha mucayyoo amma isinii fide jedha akka isin walii galtanii isheen gargaaruu barbaaddan yaada. Ubbaa samaarbaan jedhatti obboleettii kenna jara kana tari'atuu hin beektu ta'uu danda'a. Nuti ammoo ni beeyna itti amanna. barbaadatti dhiifama ishii dhiifama naa godhaa ol ka'ii taa'e bakka ol ka'ii taa'e lubbuutiyyaa ol ka'ii taa'e. Amma xumura irratti faayinaali alhamdulillahi mataa hidhaan rageenne kana olillee hin dheeressinu obboleettii teenna quuftuu abshirii sitti hin dhagahamini yaada hundaa asliinuu dubbatee jira kana ol baay'eetti dabaluullee barbaachisaadhaa miti ati namni hundinuyyuu si miidhuu namni barbaadu hin jiru si qarqaaruma haa ta'u malee akkanatti goona akkana haa ta'u irratti malee namni hundinuu waanuma gaarii yaadaniiti warras jirullee ta'e warras hin jirrellee jechaadha. Garuu hoo baay'inna namaa kana keessa yaadni namaallee akkasuma garagara waan ta'eef
waan tokkorra walii galuun dadhabamee hanga maatillee akka yaaddoftu akka cinqabdu ta'e malee miidhaa fi wanti hamaan as keessa hin jiru. Amma garuu alhamdulillah nu hunduu walii gallee jirra. Yaada gaarii irratti illee walii galanii jiranii qaamaan warruma amma bira jirtu Dr. Hawwiidhaa fi qeerroo bira turtaa. Nutis jara kana tari'atuu hin beektu ta'uu danda'a. Nuti ammoo ni beeyna itti amannallee nama gaariidhallee nama amannullee rakkoon tokkollee jara biraa jirtutti wanti sirra ga'u hin jiru. Annugaa sitti hima warroota nama Saa'udiillee dhaqee qaamaanillee nama hedduu argee jira. Wallaahi ijoollee tana itti amana rakkoon tokkollee wanti sirra ga'u hin jiru hanga jara bira jirtutti. Siigalee akka mana kan keetiitti murtaa'aa ta'ii firii ta'ii taa'ii uma tokkollee rakkoon jara bira sirra ga'u hin jiru. Nageenyi kan keellee eegamaadha. Waan barbaachisu ammoo qeerroon mucaan ati bira jirtuu fi maakiin waliin mari'atanii ummatatti gad baasanii ummanni ammoo karaa barbaachisuun si waliin dhaabatuuf qophiidha. Kanaaf amma booda ka darbe darbee jira. Ilmi namaa kamiyyuu qormaata kamuu keessa ni darba. Siigalee atis akkuma ilma namaa kamuu qormaatamte. Qormaanni siif jecha qofa kophatti uumamu hin jiru. Oma namni kamuu qormaatamu, oma dhalli shamara Oromoo kamuu keessa dabarte, oma namni biyya Arabaa keessa darbu keessa dabarte as keessa. Maasha Allah. Ati aganayyuu miidiyaa qabdaaf, dhageessii qabdaaf, ummanni illee si dhagahee si wajjin dhaabata. Miskiina meeqatu jira ka yoona sagalee hin qabne, ka haga kan kee miidiyaa irratti qilxifinnaa hin qabne, ka rakkoo ofiitu gabbaafattee himatu sodaattu hedduutu jira. Jara sana laaluu qabda. Atarra waa hunda keessa dabartee dhara Oromoo bira, mana ilma Oromoo, mana intala Oromoo, mana nama keetii jirta. Kanaafiyyuu kana booda kan darbe darbee jira. Ka dura darbeef nullee si dhiphisuu keetiif waa'ee kan kee irra wal dhabnee si furmaata godhuu dhabuu keenyaaf akka hawaasaatitti dhiifama siin jenna. Atis kana booda ammoo tasgabbaahii sammuu nagahaatiin taa'ee waan godhamuu qabu ammoo guyyoota muraasa eega ati boqattee miidiyaa kanarraa illee xiqqoo galalleetteen booda maakii fi qeerroo waliin mari'atanii akkaataa fuuldura kan keetiitii fi waan godhamuu qabu irratti waan akkanaa mari'anne murteessine karaa kanaan mucayyoo tana bira dhaabbadhaa jedhanii uummatatti gad baasanii uummanni ammoo si wajjin dhaabatuuf qophiidha. Kanaafiyyuu nu'uu uummanni Oromoo bal'aan du'arraa si baraaruudhaaf uf cinqaa turan halkan lamaa sadii wanta ati duutuuf maali? Kaleessa mana ormaa sana keessatti hunduun har'a nama kee bira geettee qaama kee bira geettee obboleeyyan kee bira geettee wanti ati duutuuf hin jiru. Siigalee hawaasni kun si baraaruudhaaf. Kanaaf waan tokkollee sitti hin dhaga'aminni tasgabbaa'ii siin jedha. Guyyaa murteessanitti ammoo hawaasni si waliin jira. Abshirii. Agarsiifatti dhagmooyyuu sammuu kee tasgabbeessii firii taa'e. Hirriba kan kee gahaa rafi. Shaaworii kan kee seeraan gali. Nyaata kan kee seeraan nyaadhu. Waan barbaaddu kamiyyuu hin sodaatinii jara gaafadhu jarri sii godhani siin jedha.